Ashamaa harka fuune yooyyaa jechaa hordoftootaa fi daawwattoota sagantaa Awaash Miidiyaa, ilmaan Oromoo marti biyya alaatii fi biyya keessa kan jirtan bakkuma jirtan rabbiin nagee isinitti haa ta'u isin jechaa, sagantaan irra dhufneef sagantaa addaati. Sagantaa abbaa qabeenyaa kaampaaniilee Itoophiyaa keessaa 23 qabu irraa dubbachuu dhufne. Kaampaanii 23 nama Itoophiyaa keessatti yeroo gabaabduu ta'e keessatti horee abbaa qabeenyaa Itoophiyaa ta'e irraa dubbachuudhaaf deemna. Kaampanii nagadaa 23 ol banateera Jawaar. Waa'ee kaampaanii isaati, kaampaanota 23 kan inni Itoophiyaa keessaa qabu. Eessaa fi eessa fa'aa qaba kajuu. Takka takkaan lakkooyne. Ganna kanatti eessatti hanganatti horate? Ni hate moo? Ni saame moo? Maal godhee kaampaanii 23 bane biyya keessatti? Duraan dursa abbootiin qabeenyaa Dinquu Dayyaasaa afaan kaampaanii meeqa qabanii jettanii Itoophiyaa keessa yoo lakkooytan 23 harkattan. Maybe Alaamuddin qabaachuu mala. Itoophiyaan tun biyyuma kaampaanii 23 gurguddaa qabdu tan namni keessa hojjetu. Tan Jawaar kaampaanii 23 keessatti banachuu danda'e Itoophiyaa tana moota biraa jira. Itoophiyaa biraa jira. Moo tanuma dhiiroo? Ani Itoophiyaa tanumaan beeka. Tana keessatti namni ganna 2 keessatti kaampaanii 23 horratu. Inni duraa horiin kaampaanii saniin itti banamu eessaa dhufe? Takka. Waliin biyya alaa turtan. Biyya alaa irraa abaadoorii irra waliin dalagaa turtan, qeyroo waliin kakaasaa turtan. Jawaar biyyatti galee gannaan hanga kanatti birrii kaampaanii 23 ittiin banu san eessaa godhe? Horuma OMN fi uummanni buusu kanaatu san bane. Moo yuutuubii OMN tu gartee waan san fide? Jalqaba irratti haqa jibban, nama jibban haqan jibban. Yoo nama tokko jibbite haqa isaan jibbin. Haqa dhoysuu hin dandeessu. Isa akka dhuunfaatti jibbuu dandeessa keessa keetiin. Garuu haqa isaa dhoysuu hin dandeessu. Maaliif yaadaan walii galuu dhabuu dandeessan. Jawaar gartee ani lolan deeggarru. Loli TPLF bu'aan fidin Oromoodhaaf akkamitti fidaa siin jee. Exactly. Oromoon mootummaa kana fonqolchitee bilisummaa ni fiddii kan jiru yaadni namaa adda adda. Anas akkaan itti amanuu qaba, itis akka itti amantuu qabda. Akkuma adda jechuudha. Kanaaf fakkeenyaan yoo fudhattan mootummaan kun mootummaa abbaa irreeti, woboon akkana qabdee harka micciirtu malee harka nuuf hin kennu. Wabiin Jawaar faanis woboo kanaan jedhan. Woboo tanaatu Jawaariif illee wabiidha. Anaafis siifis. Ijoolleen tun hin jiraanne taanaan mootummaan nama tokkollee kabajallaatu. Inni duraa sabaaf sablammiin hundi hidhatanii jiran. Oromoon keessatti qofti yoo hidhanne rakkoo nurra dhufu maalii kan jiru dubbachuun barbaachisaadha. Waan qawwee dhabnee fidhaa si baasuu dhabnee qabbana keessa ala kana bullee jee namichi. Jawaar Mohaammed hidhamee kan hidhaa baafachuu dadhabneef qawwee dhabaaf hangi keenya hundinuu qabinneef callisneeti. Maal baafachuu dadhabne? Wanni baafachuu dadhabneef qawween qabnu, hidhannoon qabnu silaa halkan takka hin bulu. Kanaaf wanni nu barbaachisaa hidhannoo hidhannoo. Biyya sabaa fi sablammoonni xixiqqoon hundi qawwee keessatti hidhatan keessatti qawwee hiikkachuun bayti kanatti akkaan hamaa, akkaan hamaadha qawwee hiikkachuun. Yoo danda'ame uummanni Oromoo daran qabsaa'ee karaa afaan qawwee cimsu. Yoo kana duuba deebitan taate immoo dhumaatii saba keessanii boo'aa haga tokko lafarraa dhabamutti awwaallachaa jiraattan. Qawwee dhabnee humna hin qabnu ala kana teenyee iyyine, biyyatti ati hidhaa keessa turtee hidhaa isaa si baasuu dadhabne. Odoo humna qabaatte, Oromoon humna qabaattee hidhatte, nama Oromoo hidhuu dhiisi ol jettee ilaaltu bilisiginnaan. Humna dhabaatu, qawwee dhabaatu bilisiginnaa jalatti nu jilbeebbachiisee hayyuunni Oromoodhaa hanga har'aan tanaa hidhaa jira. Gaafii kanan kaafanne har'a uummanni Oromoodhaa. Waa'ee marii odeessuu dura Jawaar waan hayyoota Oromoo kan mana hidhaa jiranii, otoo hayyuun Oromoo mana hidhaa jiru akkamiin odeeffama mariin? Kana gaafachuu isin irra ture. Gaafii deebii isaan beeku. Itti aansuun gareen har'a jibbansa Jawaar afarsaa jiran, warri hinaaffaa Jawaar qaban, the number one Jaafar Aliiti. Fuula miidiyaa isaa jala deemaa ilaala. Tun hinaaffaadha malee beekumsaas hin jaamtu. Siyaasaa beekuus hin jaamtu, wallaalaas hin jaamtu, hinaaffaa guddoodha. Maaf ana namni akkan nan kabajne? Maalaaf akkam namni nan jaalanne? Maaf bakka nan dhaqu namni akkana ba'ee nan simanne? Oromoon maaliif akkana na jaalachuu dhabdiidha amma kun? Itti aanaa Habteedha. Doktar Itti aanaa Habtee gaafa Jawaar faan biyya alaa turan, maali biyya keessatti hidhaa turan, ijoollee Oromoo biyya Ingiliz Shukrii Jamaal faa waliin ta'anii. Rooba keessa, baradoo keessa hiriira ba'anii lallabaa turan, galata qaba. Dheengaddaas yoo arfaa wajjin dalagaa ture, galata qaba. Arrammoo gartee dhimma inni gartee Jawaar irratti duuleef lafaa ol kaanee galata isaa dheengaddaan balleessina Oromoo. Kaampaanii 23 qaba jedhu dhugaa miti. Sun akka hinaaffaattiin fudhadhaan. Dr. Itti Aanaa Hafteedha. Nalleen komatiin aannan rabsitellee naan jinaadha. Kaampaanii 23 abbaan fedhe ganna 2 kana keessatti yoo Ameerikaa irraa doolaara biliyoona fidee dhufe ala banachuu hin danda'u. Tan akka hinaaffaattiin fudhadhaan. Jecha kanaa fi jecha tana haadhaa garaagarummaatti ilaalu, addaan baasee ilaalu. Namicha gartee Jawaar dubartii kana godha, dubartii akkas godha, dubartii tana wajjin maarree godhee jima Harargee saamee, laga Dambii maal jedhe, maal jette, Shakkisoo warshaa albuudaa kama Alaamuddin kana fudhachuuf deema, warshaa farshoo maaliif fudhachuu deema, tana kaa jecha tana kaan jechaa ture. Kan gartee kaadiroonni horii kannanii fi Jawaar irratti bobbaasan kabaja Jawaar tuquuf tattaafachaa turee fi jecha Itti Aanaa Haftee kan guyyaa kaleessaa gargar baasanii ilaaluun dogongora. Akka ilaalcha isaanii dhiisa, namni kun doktora irra baratee jira, gurbaa taqayyura sanirra ni beeka. Jechi kun jecha hinaaffaarraa dhufe jeetiin bira tarkaanfadhaan. Maaliif ani fudhadhu? Amma Jawaar kaampaanii sadi qaba onaan jedhani fudhadhu, takka qabaachuu danda'a, maybe dha jechuun. Sadi qaba onaan jette, eessaa qaba? Mootummaa qabeenya suuqii xiqqishoo obboleettii Jawaar Mahammad saamuutu kaampaanii Jawaar Mahammad dhiisaa? Nama Dinquu Dayyaasaa biyya ari'e. Kaampaanii Jawaar Mahammad 23 dhiisaa fi sadii hun jirtu obboleeyyan. Kun hinaaffaadha, akkasi fudhadha. Doktar Itti Aanaa Haftee, takkittiin sun si jala galteeti, kan biraa waan feete ji. Jawaar komachuu dandeessa. Nuti sirra Jawaarii wajjin dhaabbanne, sirra Jawaarii wajjin hin hojjenne, sirra beekumsa hin qabnu, atis Oromoo, Jawaaris Oromoodha. Yaadni kee yoo fudhatama hin qabaanne tarkaanfannee bira kunnee ka Jawaar jala deemna. Garuu jechi akkasii jecha hinaaffaatiin. Kaampanii nagadaa 23 ol banateera Jawaar. Jawaar tokkoffaa irraa baqate. Lammaffaa hin dhosse. Hin dhosse. Akka inni itti dhosse nan dubbadha. Akka inni ta'uu danda'u kuni haxxummaa siyaasaatiin bu'aa buufachuudhaaf maaltu naaf ta'a, akka nama tokkootti, akka paartiitti miti, akka nama tokkootti maaltu naaf ta'a calculation jedhamudha. Jawaari Abiyyii jalattan dombii qabaa yeroo nuun jedhu, haala Abiyyi mijeesseef irra dhaabbateetu PLC kaampanoota nagadaa 23 ol banateera Jawaar. Kaampanii nagadaa 23 ol banateera Jawaar. Gaafa hidhamu kaampanoota kana dhiiseetu hidhame. Doktar Ittaanaa Hafteedha. Hangaasaan Doktar Ittaanaa Haftee irra wayyaa ta'e. Maaliif naan jaa? Akkamitti irra wayyaa ta'e? Jawaar kaampaanii hangana qaban jenne hangaasaan. Hangaasaan Jawaar kaampaanii hangana qaban jenne. Jimaa Harargee keessa gartee seenuu barbaadeeti dhoorkine. Warshaa Laga Dambi doon maal jettaniin, Laga Dambi moo Gujii kana seenuu barbaade hin dandeenye, achi seenuu barbaade hin dandeenye jeen, hin qabu jechuu isaati jechuu, hin fudhanne homaa ni haale jeen. Ammoo Doktar Ittaanaa Hafteedha. Noof golchaadha. Kaampaanii 23 Jawaar qabaa jee. Ni fakkaatti dhiiroo, akkami akkaataa inni itti yaade hin beeku, allaa waan akka itti yaade hin beeku, iccitii biraa quba qabaata ta'a, kan inni quba qabu jira. Jawaarummaan mana hidhaa jiru kun kaampaanii 23 eessaa fide? Kanaaf hangaasaan irra wayyaati. Gara Shimallisii fi gara Taayyee kanaas waa itti roobanii gurbaa kana maqaa xureessii, busheessii, uummata bira jibbisiisii kana onni isa bira deemu. Garuu nama Rabbiin akkana ol qabe ati gadiin qabeettee tattaafatus inuma hin dandeessu. Har'a isaa fi Taayyeenuu ziippaaf irra kaanii jira. Itti Aanaa Haftee biyya alaa jirta. Hangaasaan biyya keessa jira. Biyya keessa taa'eet Jawaar irratti duule. Jawaar irratti duule. Mootummaa kana deeggareeti kan Jawaar irratti duule. Haqa qaba. Namni mootummaa kana cinaa dhaabbate Jawaar irratti duuluu gaafumaa hin qabu, shakkumaa hin qabu, mirgaas qaba. Yookaan yoo Jawaar hin tuyne hektaarri isaa hin jiru. Itti Aanaa Haftee Ingiliz ta'ee Jawaar kaampaanii 23 har'a maaliif nutti hima qo'ame kan dhibeen? Har'a hanga har'aan tanaa ture, gaafa Jawaar mana hidhaa keessa jiru Jawaar kaampaanii 23 biyya keessaa qaba maa nuuf hin jiin? Maaliif nuun hin jiin? Kaampaanii 23 biyya keessaa qaba, isaa fi mootummaan wal dhabdeen qabani. Isaaf hiriiran baanu, kabiraatiif hiriira haa baanu maanuuf hin jiini? Biyya hayyuun keenya keessatti hidhamu jettee ijoollee wajjin gadi baatee iyyite, har'a galata keessanillee busheessuuf tattaafata. Galanni kee hin bushaa'u, akkuma jirutti haa taa'u. Jecha hinaaffaa kanaan lammata nutti ittiin deebiin. Ati nama guddaa, nama doktoraati, hangaasatti gadi buutee, har'a hangaasaa gadi buute jechuudha. Kanaaf. Doktor Ittaanaa Habteedha sadarkaa kanatti hangaasaa gaggabuuta jennee hin eeyne jechuudha. By the way, Jawaar waan godhuu qabu jaruma kanaa'uu guyyoota hanga boqonnaa qabu ofitti yaamee yaada isaa dura haa qabu. Kana dubbanneerra. Yaadni jiru kana an kanaafin kana deeggara, isinoo wanni keessan kami jee dura haa qabu. Yaadni isaanii bareedaadha. WBO deeggaruun, WBO cinaa dhaabbachuun bareeda. Garuu haala sadarkaa kaampaanii 23tti as dhufuun qaban kaabbilayyan. WBO anas nan deeggara. Amma nama Jawaar tuqee fi namni Marroo tuqee anna bira tokko miti. Namni Jawaar Mahammad tuqee fi namni Marroo tuqe na bira tokko miti. Maaliif? Marroo tuquu hin danda'u amman. Tuqaa Marroos hin danda'u. Tuqaa Marroos hin danda'u, Marroos tuquu hin danda'u. Eessa bakka inni jiru laala. Ana eessaan jira jee of gaafadhu. Jawaar akka feete tuqe. Xayyaaraan biyya alaa irra deddeemaa jira, Awurooppaa keessa deddeemaa jira. Addaraashatti gartee qophaa'eeti uummataa wajjin waltajjii godhaa jira. Bakka fedhe deemuu danda'a. Mana oowwaa keessa rafa. Qabsoo godhaa jira. Ee. Garuu sadarkaa Marroo san arra namni jiru isa qofa. Isaa fi ijoollee isa jala jiran hundaa hin baana. Ijoollee tana tuquun hin danda'amu. Hamilees dandeettiis ittiin qabdan. Kanaaf ijoollee tana tuquun Oromoo guutuutu godha. Ijoollee tanarraa of eegaa. Araaramni dhufaa ni dhufaa hin dhufu san boru itti dhufu teenya waliin ilaalla. Mootummaan gartee lakki ijoollee tanaa wajjin araarama godhu yoo jees mirga isaati. Ijoolleenis qabsoo itti fufuu mirga isiiti. Nuti immoo ijoollee tana cinaa dhaabbachuun dirqama. Namni Jawaaris ta'e abbaan fedhee ijoollee tana cinaa hin dhaabbatinaa jiru jiraannaan walitti bu'uun naftu asitti. Hanga Jawaar ijoollee tana hin tuqinitti Jawaar waan jechaa jiru mootummaa dhiibaa fideetu biyya keessatti dhiibbaa fidee ijoollee bosona galche jedhe. Arra namni itti gaafatama qabu mootummaa biyya keessaa ijoollee dhiibee bosonatti galche malee ijoolleen dhiibamtee bosonatti galte itti gaafatama hin qabdu jedhe. Waraana keenya dhiisaatii ka ormaatu haa hiikkatu, haa badu hin jenne nu. Waraana ilmaan obboleeyyan keenya ijoollee kaleessa qeerroo turte ka dhiibamte mana hidhaa dhuftee nu biraa deemte bara ijoolleen. Qeetti amma booda hin hidhamnu, hin ajjeefamnu jettee bosona seente bara. Dhugaa isaanii ni beekna bara. Waraana keenya dhiisaatii. Waraana keenya dhiisaatii ka ormaatu haa hiikkatu, haa badu hin jenne nu. Nu ka jenne mootummaan waan deemaa jiru kana lolaan mo'achuu hin danda'u. Biyya lolaan nagaa buusuu hin danda'u. Biyya diiga malee, ummata kasaarsa malee, diinagdee barbadeessa malee. Falli jiru warra qawwee qabate qawween balleessina jedhanii deemuu osoo hin ta'in mootummaan rakkoo biyyattii lolaan osoo hin ta'in nagaan hin fura jedhu murannoo fudhatuu qaba. Kana booda warra isaan lolaa jiran wajjin mariidhaan furatuu qaba jenna. Kanaaf warri gartee biyya alaa ganaa Jawaar gartee isin bira dhufu gaafilee babbareedaa, Jawaar gizee biyya galte gartee lammatanii hidhamtu moo hin hidhamtu, wabiin ati qabdu maali, mootummaa kanaa wajjin marii maal gooteeti gartee lolli haa dhaabbatu jette moo akkanuma lafaa kaatee ofirraa jette yaaduma kee dabarfatte, mootummaan kun lola dhaabuudha moo sabaaf sablammiin amma hidhatanii jiran kun lola dhaabuudha? Dura mootummaan dhaabuu qaba. Odoo sabaaf sablammiin Itoophiyaa hundi hidhatanii lolaa jiranii Oromoon dhuga wal fixaa jirti. WBOn maal ta'uu qabdi? Akkamitti WBOn lola dhaabdi? Odoo gartee waliigalteen hin jiraanne TPLF fi Bilsiginnaa jidduu Obusaanjoo jira. Nuti gama keenya waliigalteen mootummaa fi nu jidduu jirtu hin jirtu. Ijoolleen teenya lola dhaabuun Oromoodhaaf gaagaamaa kanaas gaafadhaadha. Akkuma dheengaddaa yoo arra gartee lolli dhaabbatee waliigalteen uumamte ijoolleen tun eessa galti? Akkuma dheengaddaa Alamuu Simeetiin summii nyaachifamanii dhumuu ta'a moo maali wabiin ijoollee tanaattis jaadha gaafadhaadha. Isinitti hin dheeressu. Yoon kaniin dogongoru taateen of kolchaadha. Miidiyaan miidiyaa keessanii like gochuun dagatinaa. Ijoollee teenya tun Suudi Arabiyaattis Rabbi nagaan haa galchu.